Achi deebisee hin mataan achi deebisate kaameraa duratti arguu immoo kaameraa duratti fuudhee shabbari haaya dhugaa immoo dhugaa jirtu mana faaya akkattiin dhaabaa kanas dhaa akkattiin dhaabaa kanas hin raawu haa duuba maaliin himi maaliif ta'e tana maal isin himu jiru tana takkamee maaliif baarbaan guraan deemta bootee halkanii guyyaa bakka jirannaa beekaa mana isaanii baarii sanaaf baasee baarnaa jira baasee teeti deebiteen guraan deemu jiru gooti sii bar ati maaliif jiran guraan deemta baarii kan guraan baasee baarii sii bar. Naannoo kana gurbaa wajjin eega wal dhiibne dubbii haaraa jalaa kan deebisee akka kan seentemoo seenama. Seentemoo seenama. Qaanni guddaa sorba guutuu qamaa jirumti lakka lafa nurraa ta'e. Seene ambar badii Biqilummaa irratti haala inneeti kabanyee manguddummaa ta'e qeebalee ana kan qeebale qaalii gurbaa kanaa godhuu dideetiin qeebalee. Eega guddaa sanatti irraa kaata sakinaadhaan nu gala. Goda san seente goda kan seente goda kan seente. ambar jarri wala fan deebinaa numa manguddummaatti jedhana waan qeebalan ni yaaboo ati biyya ati duba kamittiin isinii saboo ati gurba ati gudaadhiyoo akkamittiin nagayaan si qeebalee manguddummaa si qeebalee qeebalte jaraa jaraa wala fan deebee lolee mire kanaas manguddummaatti jedhana hin qeebalan jeetiin karaa isa baasuu isin jaraa garagalee yaate malee akkuma isin waliin fayyitanii nagaa hojii jira. Aktivitii walitti haadha walii hidhuudhaaf manguddummaan dubbii asii fidhanii gubbaa isin jira hin baasaa. Hunduu nagaa walitti haajanii maaliin nu raarsin. Ila amma seente mun seenne harka kee. Seene. Ati Hindeebu. La maalirraa sandala iddoo waayimu waan irraa. maaliif sandala itti wanti sandala itti maali? Wanni nu garaan deemtu halkanii guyyaa baateen guraan deemtu kana naaf qabsiisaa naaf baasaa. Anaan meenyumaa keessan kanaan malee waan biraatti. Seenyee kanatti waan oomishuu seeqabsinee. Nuti qolee ilmaan Oromooti kara baanee akkana walitti tuuluun fokkottuudhaa jechuudha. Inni qabsiifni inni nyaachuun inni obaaf nama gurbaan qobooma qabu wooma nama kana walii dhuutan waan isaa gootu haa himu wanti jaatan. Waan isaan gootu waliin jiraa qabee kan hin barbaadu jiru isa. Nagdaatti hin dhaymeeti Isa. lakki. Laala hamtuu biraatanii isin waliin barbaadee qabu. Jara qabdan kanaan isin harka kara baasuu yaale malee. Maaliif yaadu? Kara baasuu maaliif yaadu? Maaliif harka baasuu yaadu? Nagaya taatan kaawwan isa jara hiitan kanaas. Isaanuma nagaya goote malee nutoon maaliif dhaabbadha adda maal Manguddoodhaan isin yaamokkaan ifiin jeenamu karaa beeti kaamera kaatee walii qilleensa irratti ol baatanii manguddoon hundi hoggaan ifi tana laalte nuti dubbiin nu ol kutte. An gammadeen asii alfattee dubbii asii alfattee asii gabaagaban akka fixaan jedhee dhagee Siin dubbii itti dhufte mandoo na gurbaa kana kan guraan deemu wanni hunda aboo kana bara amma sana dawaanta achi ol fuudhu maamatiin hidhu batanaaf jiru kan ol fuudhu gamas taa'e. Hawaasuma dhadhiisaa kajaran. Ol fuudhu gamas taa'e. Awa jajjalanii namuree kajaran. Wanti itti deemtaa? Itti deemtu moo. Ati waan akka malee kan dalagaa Dhaabe kalaas waa takka illee keessaa hin baa kalaas waa takka hin nama Oromooti nama Oromoo iddoo abbaan fedhamtuu fedhataa hojjetu abbaa fedhataa nagayaan dubbii fixa eegalte dubbuma nagayaan fixu. Nanna qo'a kalaas ganna. Isa deengadda biyya dhagee. Nuti isa deengadda biyya irraa dhufe inneeti dhagee. Miskiin ennee si qeebalee. Jechuun osoo qeebalee si qeebalee. Harkarran Laki, nagjaara tini Awwana qabdanii awwanan cafaqina kaya. Himi waan nama qabaan kan maal kan jedhu maal gattaa'u jedhu maal gattaa'u maal tusaan kan jedhu. Awo jarri ammenya isinii filleen qabani yaa jarana jarri yeroo isin qabdan barbaadan malee sila himi dhugaa. Itu ammenya si goone ammenya irratti hofte du. Dhagee Ammenya mee waan maal jedhu waan jedhu sanjuu nuyi mimee baarfaan waan jedhu baari bidiinee pan hadiirfaan. Wanni isaan jaammo wanni isaan Ni jaammo. qabnan hadir lamaaniif dhagee walteessanii mari'attanii kan hadir lamaaniif achiis teessanii haasa'atanii Mahamaddiin Akka bitti Wanni isaan jaan takka hin jirtu waa'ee nagaa malee waa takka wanni isaan jaan takka hin jirtu.
waan takka hin qaban jarri Hima kaa Himi yaa. dhugaami. awa ta'a kaan an qabalini ta'a kaa Dhugaami mee moo namni gurbaan kun? Dhugaami Dhugaami. dhugame maaliin himamea Miskiina fakkaattee Miskiina fakkaatee waan nurra yaadde. nurra yaadde. Nuti duraan amma biyya irraa dhufeenya kun miskiina mee of jennee dhiibne. Isaan sanuu akka goone gattee isaan sanuu si goojji dhaqee gayyaase. awa ya Himi yoo miskiina haayina haa nuti. awa numa gayyaase kaa badiidha duuba yaa Siin nu biraa gabbaate. Maal ta'u bichi dhaqxee isaanii nu biraa gabbaate wanna goote. an turaan kaa jara kanas gayyaasee tamaa manguddoo nagayaa isin jidduu yaaba jeetu awa nadiisaa qabule duuba na tumtanii meeqa bitiin Mee boo jiran harkaan dhiisaati. Amma Oromoo tokkollee uleedhaan tuqanne kana keessatti qabeetiin isin hima ammoo hooma gamaa gamana dubbii achi waliin dha'u machi nama fajjisan walumaan fajjisanii dubbii namaa takka seenan. Boo si kutee gaafattoo si kutee bara. Waan isinirra yaadu jira akka jirtu jira. Asii Maal yaadneeti nu jala achi Isaanii kanaan jala isaanii asii kutee gaafa kan manguddummaa miskiina fakkaatee manguddummaan si wayyee Nagaan himiif jira. tana hojjete. Jarri yookaan sin dhiisu. Hidaalleessinoo hadiidaan mudhii cabsinee qaama. laal dhagay jarri Haala lafaan jira hunda. jarri wanni jira namoo isin qabdan kana baafneeti manguddoo biraa laallannee lafa jalaan dubbii tana firraa fidnaa jaammalee Kan jenne hammeenyi taphata qaban guyyaa meeqa barbaada Wanni keenya isaanii nama barbaadan. dhagee guyyaa nuti mana sheekaa jiru sanis barbaada keenya isaan gabbaaneeti amma kaa inni dhageessame guyyaa sana isaan gabbaanii barbaada keenya isaan kadiir lamaanii fi kadiir kaan sajii isaan deemjii barbaada keenya deemu jira gurbaan kun barbaada wayya barbaada keessa achi deebise hin batan achi deebisate kaamera duratti adugaa himu kaamera duratti fuudhee shabbari haaya dhugaa himu amma dhugaa jirtu mana lafa haaya akkattiin dhaabaa sidhaa akkattiin dhaabaa siin raawwa awa duuba maaliin himi maaliif ta'e tana maan isin himu jiru tana takka mee maaliif baarbaan biraan deddeemta boodee halkanii guyyaa bakka jirannaaf beekaa mana isaanii baarii sanaaf baasee baarnaa jira baasee etteeti Himi madafe. deebiteen biraan deddeemu jirtu. halaasaa shuquluma keessanii seenu haa gana akkam jettanaa Siin itti nuti warraa hunda isaan akka waliin garreeti isaan kun arke Duuba wanti rigilaan deemtu maal? awan tana godina waa hunda kan Amma kan dhiisa jara kaan bira finnaa. Kadir diimaa guddaas qacam goonee bira finnaa. Jara kaan gurguddaa qabnee jara kadir qallaas. Isaan hunda qabnee faffaafanneefna. Akkanaan isin jaa. isaan hunda sifanneefna nuti sodaa tokko hin qabnu akka walii galtee isaan hunda akkasumas diineen hundi isaan hundi kadiir hundi kaletti akkas tattaanii galtee mi'a nuti nama firraa dhorkina waan jennuun olaan nuti Akkanama isin godhan. Nagee achi duuba yaadee. maydhaana irraa eegaa hiniinu hidhaa sirraa maydhaana irraa eegaa hidhaa sirraa ni hinu hidhuma Fila tanaa akkamitti hin na'u. Sila ammaan tana sii cabaynaa ho'iiti. dhagee ni beekta amma maamattiin ni beekta akki goonu isa cafainneeti himtiin akkanaa miti ulee Miila kan hundi hin gidaayinutti. miila kan hunda daa'imni mataa kan hunda bashannu malee hin himin tokkos malee uleedha achittuu bara waan jira isinumaaf hinima waan hin jirre mee isaan fidaa duba jara qabdii maan barbaadda baarfaa qabdii maan barbaadda wal fudhattanii nama meeqan maal barbaadda nuti nama Isaan mana isaanii onna isaan jiran naaf beekaa gunta isaanii gunta naaf beekaa tanneen ni qabna waggaa itti haasoftan eenyu sun eenyumma sun eenyu anka bar dubbuma tanaa guyyuma bar qabdan sanirraa hin wanna ta'e malee seene malee dubbuma ta'e tanaa seenuun kaane khalaas arrana maal bira baafta baar arrana dhiisaa khalaas Baar maal bira ganaan baaf? seenu dubbii ta'e seenu ganaa baar maal bira baafta Maaliif baafta? dura ammaa seenta Seentee maaliif baafta? Akkamitti dhuftee akkamitti baafta? dura ammaa seenta wani nanaqe mo an dura wani nanaqe baar kun nama miskiina abbaa ilmaaniiti higa nama tuquumi nama yaadu jeetiin itti seenee beektaa baar isin dhabamsiisa juu eenyu isaa bara isin dhabamsiisaa hajuu baarii jedhu nin dhabamsiisaa sana na afaanitti hin dhageenye mireen Maatti nimintu beeka baaftee ati kun akkana abbaa ilmaanii fi akkana isaan akkana. dhagee gaamatiin amma naaf urbaana irraan diimaa jechi kaameraa dubbatti itti achinaaf fuudhu Awa jaran asuman Himi yaa lafaan him. Yuuti halluu fayyadalee. awa jaran na dhiisaa ka awa na dhiisaan je awa na dhiisaa ka awa mamatti makan na kabalte awa Himi himi. dhagee gaamatiin dhagee Bobo. Akkan keessa maaliif jirta? Himu Himu dide. makaina ralor ka suma turra waye fakkati ralor ka majer
uleen tuminaadha akkatti himsiifnu haasofsiifnee haasawumaan irraa baafna haasawummaan shirri danuun kun eessaa Wala dhiisee kana kabila taa'e. Mina jaarsi dhaabbatu Amurraa isa danda'in kaa. Haayibii Osa faanii. kanaafuu ni hima suuta suutaan keessaa baafne dubbii Bakkoota naa ta'u. haa ta'u dhiisuma haa ta'u yalla dukkan haa ta'u dhiisu. Dukkanuma kana haa jiraatu.